jechaadha. Laga Gaasaraa magaalaa Gaasaraa kunoo caafiinis asirraa yeroo gadi waraabamtu kunoo mataa gubbarra dhaabbannee kan waraabaarra kunoo asirraa yeroo kan waraabnu laga Gaasaraatti jira. Kun ammoo karaa Arsii deemu jechuudha. Baalee Gaasaraa irraa ka'ee jechaadha. Godina Arsii deema, Arsii bahaa jechaadha. Haga magaalaa Roobeettis kan deemu. Karaan kun guddaadha, baay'ee dheeraadha. Haga Indatoo qofa kiiloomeetira naannoo 60 shallaganii garuu sanii oli ta'uu akkana jira jechaadha. Kuni qarxee jedhama. Asirraa namoonni tokko daawwiidhaaf jechaadha. Akkuma garasitti mul'atu gubbaa kanarra ni dhufu. Yeroo gubbaa kanarra dhufan daawwiidhaaf dhugaa namatti kan tolu ta'e garuu rakkoon guddaan asitti silaa namoonni iddoo garaagaraarraa yeroo dhufan ni daawwatanii paarkiinis ni jira jechaadha. Iddoon biqiltuun dhaabame mana jidduu kana keessa biqiltuu uumamaa osoo hin ta'in kan namni dhaabe. Rakkoon guddaan manni fincaanii asirratti namoonni iddoo garaagaraatii dhufan iddoo itti fincaanii ilaallatanii iddoon waan adda addaatti waan as kan urri itti gatamu asii sababatanii baay'ee das nama jenne mana gubbaan kun akkasi. Konkolaataan achirraa sun amma Arsii deemaa jirti. Konkolaataan tun Arsii deemaa jirti jechuudha. Yookaan magaalaa Indatoo deemti yookaan Roobee deemti jechaadha. Akkasumatti Isuusiin sun jecha motoroonni illee baay'ee deema. Karaan sun iddoo san gizee ga'ee ni marama achi jala jechaadha. Akkuma argitan kana makiinaan konkolaataan achi jala taree achirraan zooree as deebi'aa jechaadha. Kun achi jala deemeera gara chaanurraan zooree yeroo achi ga'u hundi makiinaa kilaaksii godhu malee hin taru. Maaliif waliin argan waan ta'eef kachi ol deebi'u ta'e kaan asii achi deebi'u ta'e tokkichi waliin argan. Kanaaf yeroo hunda isaatu kilaaksii godhan kun achi jala naanna'eera jechaadha. Akkasumatti gadi deema. Karaan sun dheeraadha. Saniif asii of kaleessee ilaalee karaan sun baay'ee dheeraadha jechaadha. Akkuma beekamu iddoo kana namoonni baay'een dhufanii daawwachuu ni barbaadu. Lafti kun baay'ee das namadha. Manneen adda addaatis asirraa gubbaa kana gadi mul'ata. Kunniin iddoo namni jiraatu jechuudha. Kaameraan irraa fagaatu malee. Taphaatuwwan kunneen manneen namaati. Akkuma argitan gataan garaagaraatis iddoo kana gatama jechaadha. Fooliin iddoo kana jirus baay'ee namatti hin tolu. Kunneen hundi wantoota gataman kuni muraasa. Akka argitan kana waan adda addaati gata namni. Fooliin iddoo kana jirus baay'ee kan namatti tolu miti. Namoonni garaagaraatis kun daawwataa jiru. Kan achirra jiru kunniin nama isaan hundinuu daawwiidhaaf dhufanii jechaadha. Iddoo kana daawwatanii ajaa'ibsiifatanii deemuudhaaf.
jiraatanii kunoo manneen garaagaraa kan lakkoo isaan hin geeffamne baay'eetu keessa jira jechaadha. Namoonni hedduun kana keessa jiraatan. Masgiidnis ni jira. Iddoon kun masgiida jira jechaadha iddoo kana. Namoota baay'ee jiraatan jiruuf jireenya ofii ittiin gaggeessan jechaadha. Shaakiltiin garaagaraatis kan gara magaalota garaagaraatti dhiyeeffamanii gurguraman asirraa maddan jechaadha. Wanni akka bunaa, caatii, wantoonni garaagaraa gishtaa, maangoo, muuzii as keessaa maddan jechaadha. Gaarri Gujaabees asirraan argama kunoo kana jechaadha. Kunoo kana baay'ee mul'atu garuu gaarri Gujaabeetis sani gaarri Gujaabeessanii jechaadha mul'atu baay'ee asirraan. Yeroo biraa iddoo biraatiin kan isiniif waraabamudha. Hedduu bareeda gaarichi. Osoo kan lallabamu ta'e sagaleen dakasanii lallabamu walitti nutti hin dhageessa jechuudha. Maaliif qileen gamaa gamanaa kunneen sagaleen akka iddoo gara biraan deemne akka gara keenya dhufu godhee jira jechuudha. Hawwata turizimii guddaa ta'a jechaadha. Baay'ee nama hawwata. Qileen kun magaalaa Gaasaar irraa kiiloomeetira takka qofa fagaatee kan argamudha. Gara kaabaatti jechuudha. Gara kaabaatti argama. Kunoo mootoroonni adda addaatis daandii kanaan kan deemu jechuudha. Daandiin kun dheerina umurii guddaa illee qabaachuu baatu garuu uummata baay'ee fayyada. Yoo xiqqaate waggaa 14 tureera jechaadha. Gaarri kunis gosa goraasaa garaagaraatiin uumamee jira. Uumama bareedaa jechaadha. Hawwata turistii guddaa ta'uu danda'a fuulduratti.